الله من الشيطان الرجيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. تفسير كنا كقرآن سورة الفجر كيس جرة آيات 17 irraa Aayaanni 17ffaa kallaa bal laa tukrimuuna alyatiima jedhe. Kallaan kalimatu radci wa zajrin jedhaniin. Lakki jechu lakki yaa ilma namaa akka yaaddu sanii miti dubbiin. Bal laa tukrimuuna alyatiim dhugaa yatiiman guddiftan yatiiman kabajjanii jeese. Walaa taxaadduuna ammallee waliin kakaaftanii je calaa طacaami ilmiskiin miskiina nyaachisu irratti waliin kakaaftanii je lubbuu teessanii fi namallee miskiina nyaachisu irratti hin kaaftanii je. Kallaa lakki akki ati yaaddu sun dogongora ta durummaa fi hiyyummaan Rabbiin na kabajeef na xiqqeesse jettu sun akki sun dogongora. Ballaa dhugaa kallaa lakki akkasii miti akki yaadde sun dogongora dhaabbadhu yaada sanirraa jechu. Bal dhugaa laa tukrimuuna alyatiim yatiiman kabajjanii je yatiiman guddiftanii je yatiimni isin bira kabajaa hin qabuu je. Walaa taxaadduuna calaa طacaami ilmiskiin ammallee waliin kakaaftanii je miskiina nyaachisuu irratti. Wata'kuluuna atturaatha aklan lamma wata'kuluun ni nyaattanii je atturaatha jechuun warii dhaalmahaa warii abbaan irraa du'e warii ijoollee yatiimaa aklan lammaa nyaata hedduu tokko nyaattanii je. Wata'kuluuna ni nyaattan atturaatha warii dhaalmahaa je warii ijoollee abbaa hin qabnee je aklan lamman jechuun nyaatinsa jabaa nyaattanii je nyaatinsa hedduu nyaattanii je namni nu gaafatu hin jiru jettanii. Watuhibbuuna almaala hubban jammaa watuhibbuuna ni jaalattanii je almaala warii hubban jamman jechuun jaalala jabaa jaalattanii je jaalala jabaa horii jaalattanii je. Wata'kuluuna ni nyaattan atturaatha jechuun warii dhaalmahaa je horii ijoollee abbaa hin qabne jechuu bar horii yatiimaa aklan lamman nyaattanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaatinsa hedduu takkaayyuu nyaatinsa jabaa nyaattanii je. Watuhibbuuna almaala hubban jamman horiillee ni jaalattanii je jaalala jabaa jammaa fi lammaan tun ma'anaan isii wal cidhaa yaatii jedhaniin. Lammaan ma'anaa kathiiran jechu hedduu nyaattanii je jammallee ma'anaa kathiiraatiif shadiidaallee ji'iin horii ni jaalattan jaalala jabaa. Kallaa lakki yaa ilma namaa je horii akkanatti hin jaalatin. Idaa dukkatil ardu dakkaa idaa dukkatil ardu gaafa dachiin hurroofte dakkan hurraayinsa gaafa dachiin sossoote sosso'iinsa. Wajaa'a rabbuka gaafa Rabbiin kee dhufe wal malaku saffan saffan gaafa malaa'ikaalleen hiriira galtee dhufte. Wajii'a yawma'idhin guyyaa sanni dhufamaa bijahannama jahannamiinii je. Yawma'idhin guyyaa san je yatadhakkaru al-insaanu ni gorfamaa je ilmi namaa ka duniyaa irra gorfamuu dide guyyaa san gorfamaa je. Badii isaa argee sheenahaa je. Wa annaa lahu dhikraa wa kayfa lahu dhikraa. Gorfamuun akkami isaaf taha je, guyyaa san gorfamuun isaaf hin taane je. Kallaa, lakki, duniyaa akkanatti hin jaalatin. Takkaayyuu warii ijoollee abbaa hin qabnee hin nyaatin, duniyaa akkanatti hin jaalatin. Lakki jechuudha jedhaniin kalimaa lolaati. Idaa dukkatil ardu dakkan dakkan, gaafa dachiin hurra ufte hurraa'insa sosochootee bakkaa sochoosanii walitti buusaniitiin daraa taati jedhe. Gaafa dachiin hurroofte hurraa'insa, gaafa dachiin daraa taate daraa ta'insa. Wajaa'a rabbuka wal malaku saffan saffaa, ni dhufaa jee Rabbiin kee guyyaa san murti. Malaa'ikaalleen hiriira galtee, wal malaku saffan saffan, malaa'ikaan hiriiraan dhuftii jee guyyaa san. Wal malaa'ikatu yeroo jennuun jedhan wal malaku saffan saffa, malaa'ikaan guyyaa san hiriira galtee dhuftii je. Rabbi illeen hiriira san keessa jira jechuu miti, akkasitti ni kamuu jettaniin. Wajaa'a rabbuk, Rabbiin kee murtiif ni dhufa guyyaa san. Wal malaku saffan saffan, malaayikoonni immoo hiriira galanii dhufan jee guyyaa san. Wajii'a yawmaidin, guyyaa san ni dhufamaa jee, bijahannama, jahannamiin. Jahannam dirree maashar fidanii je. Yawmaidin yatadhakkaru al-insaanu, guyyaa san ilmi namaa waan dabarse mara ni yaadata, guyyaa san ni gorfama. Wa annaa lahu dhikraa, gorfaminsi akkamitti isaaf taate je, guyyaa san achi gorfamuun hin jirtuu je. Yaquulu, ni jaa, yaa laytanii, sheenaa haala ta'een, qaddamtu li hayaatii, osoo waan gaarii jiruu tiyya keessa dabarfadhee jea je. Yaquulu, akkana jea je ilmi nama, yaa laytanii, yaa sheenaa tiyya, yaa nadaamaa tiyya, qaddamtu li hayaatii, waan gaarii osoo dabarfadhee jiraadhee jea je. Fayawmaidin, guyyaa san je, laa yucaddibu cadaabahu ahad, laa yucaddibu, hin qixaaxuu je, cadaabahu, qixaaxa Rabbiin nama qixaaxu, ahadun, namni tokkollee nama qixaaxuu hin danda'u je. Fayawmaidin, guyyaa sanii je, guyyaa dachiin sossootu san, takkaayyuu guyyaa dachiin hurrooftu san, dhukkee taatu san, laa yucaddibu cadaabahu ahad, namni nama qixaaxu hin jiru je qixaaxa akka Rabbii. Walaa yuuthiqu wathaaqahu ahad, walaa yuuthiqu, hin hidhullee je, nama hidhu je, wathaaqahu, hidhaa Rabbii nama hidhu, ahad, namni tokkollee hidhaa Rabbi nama hidhu nama hin hidhuu jee bara. Qixaaxa akka Rabbi nama qixaaxu namni nama qixaaxu hin jiruu je. Warra isa diide hidhaa akka Rabbi nama hidhuu namni tokkollee nama hidhuu jee bara. Warri quxurii saddeetii illee akkasiin nama hidhuu jee. Abbaa kiyya, isin warra siyaasaati miti callaa, warra siyaasaattu beekan. Quxurii saddeeti deebisii hidhii jetti beeyta warri siyaasaa. Quxurii saddeeti warri illee akkasiin nama hidhuu jee. Tole je. Walaa yuuthiqu wathaaqahu ahad, walaa yuuthiqu, hin hidhuu je, wathaaqahu, hidhaa Rabbiin nama hidhu, ahadun, ahad, namni tokkollee hidhaa akka Rabbi nama hidhuu nama hidhuu je. Yaa ayyatuha nafsu lmuxma'inna, yaa lubbuu amantuu taate, yaa lubbuu iimaanarra ziq jettuu taate hooje, yaa ayyatuha nafsu lmuxma'inna, yaa lubbuu iimaanarra ziq jette hoo, yaa lubbuu amantuu taate hoo, dhuga onfattuu taate hooje. Kana jedhaniin ijee bar guyyaa san yeroo lama jedhaniin jedhan, yeroo lubbuun keessaa baatuu fi guyyaa qiyaamaallee jedhan. Siyaayni asiitun immoo guyyaa qiyaamaa jedhanii jedhan. Irjicii ilaa rabbik, deebi gama Rabbii keetii murtiifi jedhan. Deebite, irjicii ilaa rabbik. Deebii gama Rabbii keetti raadiyatan mardiyya. Raadiyatan jalattuu haala taateen waan Rabbiin sii kenne raadiya. Waan Rabbiin sii kenne mardiyya jaalatamtuu haala taateen illee jedhe waan dalaydeen. Raadiya waan argatteen. Mardiyya waan dalaydeen. Irji'ii deebii jedhanii gama jannata murtiin kennamteefi mire. Irji'ii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya. Akkana jedhaniini jee deebii gama Rabbii keetii jaalattuu haala taate waan Rabbi siif kenne. Mardiyyatan jechuun immoo jedhan jaalatamtuu haala taateen hojii tee gaarii dalayde saniin Rabbi biratti. Fadkhulii fi cibaadii ee fi jumlati cibaadii seeni jedhaniini jee waliigala gabroota tiyyaa keessa seeni jedhani jee gabroota gaggaarii an toletti ooluuf deemu keessa seeni wadkhulii jannatii jannata seeni siin jaa jee lubbuu tamiin mutma'innaan jaan tole jee ibaaraan achi dhumte jee.